Obboleessa kiyya waan ta'eef nattin ulfaatu. Ashamaa akkam nagaa jirtu ani Yoobsan Babeeti. Yoobsan Arguu YouTube channel like, share, subscribe gochuun na hordofuu ni dandeessu. Har'as akkuma yeroo kaanii wantoota nama barsiisan, nama bohaarsan, nama bashannansiisan qabadheen dhufeera. Hanga xumuraatti na waliin tura. Obboleessa kiyya waan ta'eef nattin ulfaatu. Akkas ture. Seenaan mucaa xiqqoo baay'ee garaa nama nyaattuu fi yeroo rakkoo guddaa keessatti kan kana dubbatte ture. Obboleessa kiyya waan ta'eef nattin ulfaatu. Mucaa tokkotu iddoo waraanaatti dugda irratti nama biraa baatee deema. Gochaa mucaa kanaa kan argee loltuun tokko mucaan inni baatee jiru kun lubbuudhaan akka hin jirre hubatee maaliif akka inni du'aa baatee deemuu fi akka ofirraa buusee gatuudhaan dadhabbii dhufu ofirraa hambisuuf isa gorsaa ture. Mucaanis gorsa loltuu kanaaf deebii akkas jedhu deebise. Obboleessa kiyya waan ta'eef nattin ulfaatu. Baattadhee deemeen iddoo gaariitti awwaalladha jedhan. Loltuun kunis deebii mucaan deebiseef kana hin eegne waan ta'eef baay'ee ajaa'ibsiifate. Imimmaan buusees boo'e. Erga yeroo saniitii kaasee suuraan kun biyya Jaappaanitti mallattoo tokkummaa fi jabinaa ta'uudhaan siidaa dhaabbatee fi kan jirudha. Obboleessa kiyya waan ta'eef nattin ulfaatu jechi jedhu kunis haga har'aatti sammuu namoota hedduu keessa jiraata. Nutis obboleessa kiyya waan ta'eef nattin ulfaatu, obboleettii kiyya waan taateef nattin ulfaattu haa jennu. Obboleessi keenya yoo kufee haa kaasnu, obboleettiin keenya yoo dadhabde haa gargaarru. Inni yoo dogoggore haa sirreessinu. Isheen yoo balleessite dhiifama haa goonu. Obboleessa kiyya waan ta'eef nattin ulfaatu haa jennu. Akkuma argamu kana mucaan kun seenaa garaa nama nyaatuu fi kan nama dinqisiisu akkuma hojjette warreen gurguddoodha, beektotadha, cimoodha ofiin jennus wantoota gaarii wantoota nuuf akka ta'u barbaannu namoota biraafis haa goonu, bakka gaarii ofii filannu namootaafis haa fillu, waan gaarii namootaaf yaadnu ofiifis haa yaadnu. Yoobsan Abbabeeti. Yoobsan Arguu YouTube channel like, share, subscribe gochuun na hordofaa. Galatoomaa deebana.